بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان وجعل فيه مواسم الخيرات، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اما بعد، Obboleeyyan keenya Islaamaa، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Yaa gabroota Rabbii, yaa gabroota Rabbii, warra Rabbiin dachii tanarraa qabu, Rabbi keessa sodaadhaa, honga sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa. نحن في أيام عظيمة. Nuti guyyaa guddaa keessa jirra, guyyaa ajaa'ibaa, guyyaa guddaa keessa jirra. إنها العشر الأول. Kurna duraa keessa jirra, Ramadaanarraa kurna duraa kana keessa jirra. Yaa obboleeyyan keenya، أيام الرحمة. Guyyaa rahmataa keessa jirra, guyyaa rahmata Rabbii qabu keessa jirra. كما جاء في الحديث، أوله رحمة. Baatii Ramadaanaa kana kurni duraa rahmata Rabbiiti je. وأوسطه مغفرة. Kurni jidduudha araarama. وآخره عتق من النار. عباد الله، العشر الأول، kurni duraa kun، هي بداية المواسم. Jalqaba oomisha khayriidhaati jee. Obboleeyyan keenya, kurni duraa ka keessa jirru kun jalqaba oomisha khayriidhaati, ka khayrii keessatti oomishannu, ka khayrii keessatti saammannu, ka khayrii keessa booji'annu. ومن أحسن البداية. Namni khayrii keessa kurna kana keessa carraaqate, namni jalqaba isaa kana keessa khayrii carraaqate, booddeedhaaf gartee ni milkaawaa, booddee guyyoowwan hammaa fi keessattis ni milkaawa. ومن جد في أول شهر رمضان. Namni kurna duraa kana keessa jajjabaate ibaadaatti, namni kurna duraa kana keessa jajjabaate، سهل عليه بقيته. Guyyoowwan hafanii isarra laafu ta'a yoo Rabbi jedhe, insha Allah isarra laafa jee. Obboleeyyan keenya، هي أيام فتح أبواب الجنة. Guyyoowwan Ramadaanaa kun guyyaadha isa keessa banamtu, baatiin guyyoowwan hulaan jannataa isa keessa banamtu, ka hulaan ibiddaalleen isa keessa qollafamtu jee. Yaa obboleeyyan keenya, ammallee ka shayxaanni isa keessa hidhamtu. كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Akka nabii Rabbiin odeeyse jirutti، في هذه الأيام، guyyoowwan kurna kana keessatti, guyyoowwan Ramadaanaa kana keessatti، تتنزل الرحمات. Rahmani Rabbii keessa ni buuti. Darajaalleen akkasuma، توضع الحسنات. Darajaan dalagaadhaa keessa gartee ol kaafamti. Salaanni duraa waajibaa, salaanni waajibaa dachaa 70n galata galfama. Salaanni sunnaa tokkichaati salaattu akka salaata farditti si hisaabama jee. Obboleeyyan keenya, darajaalleen keessa namaa ol kaafamti. وترفع الدرجات. Darajaan tee keessa gartee siif ol fuudhamti. فمن أراد رحمة الله. Namni rahmata Rabbii barbaade, aboo namni galata Rabbii barbaade، فليجتهد je. Baatii tana keessa, baatii Ramadaanaa tana keessa haa jajjabaatu, isii tana keessa haa qabsaa'u. Waa shan irratti haa qabsaa'u jedhu. Wanni shanan san irraa ta duraa maali? المحافظة على صلوات في وقتها. Salaata shanan yeroo isii irratti fartuu irratti gartee kunoo haa jabaatu hije. Lammaffaan، الإكثار من تلاوة القرآن. Baatii tana keessatti qaraatii Quraanaa heddummeessuu irratti haa jabaatu. Baatii tana keessa akkaan quraatii Quraanaa haa heddummeessu. Yeroo duraan quraati baatiiwwan ta'an qara'u caalaa keessa jechaa godhee haa qara'u je. Sadaffaan، الصدقة والإحسان. Baatii tana keessa akkaan haa sadaqatu je, akkaan toltuu haa dalaguu je. Warra gartee fuqaraatti akkaan haa tola oolu, fuqaraatti akkaan haa sadaqatu je. Afraffaan، تفطير الصائمين. Warra soomanaa fursiisuu irratti akkaan haa jajjabaatu, akkaan haa boojiyatu je. إصلاح القلب. Obboleeyyan keenya, qalbii tolchuu irratti haa jabaatu. وترك المعاصي. Dilii maasiyaa adda addaa duraan irra jirtu sallakkisuu irratti haa jabaatu je, sallakkisuu irratti gartee haa jajjabeessu. عباد الله، yaa gabroottan Rabbii، الصيام. Soommana jechuun, soommanni imma soommanu jirru kun, soommanni imma isaa jecha hidhamnee. Nyaataa dhugaatii dhiifnee tetteenyu kun laysa juu'an wa atashan faqat. Soommana jechuun nyaata dhiisanii dhugaatii dhiisanii taa'uu qofaa miti. Nyaataa dhugaatii irraa if qabuu qofaa miti. Bal soommana jechuun bal huwa tahziibun nafsi. Lubbuu tana gartee qaceelchuudhaa keessa jira obboleeyyan keenya. Lubbuu tee gartee hunoo qaceelchuudha. Watarbiyati ala sabri, obsarra lubbuu tee guddisu, lubbuu tee ta obsa qabdu, namarraa if qabuudhatti, waan Rabbiin muharramaata godhe hundarraa if qabuu irratti ta obsa qabdu godhuu danda'uudha jee. Wa muraaqabata Allaahi, soomana jechuun obboleeyyan keenya Rabbi tiifachuudha, Rabbi sodaatuudha, fi sirri wal alan, hoggaa kophaatti jirtuu fi hoggaa nama bira jirtuus akkaan Rabbii kee sodaatuudha obboleeyyan keenya soomana jechuun. Soommana jechuun ka nama keessatti ka gizee nama bira jiran Rabbi sodaatanii, gizee nama bira jiran namaa jecha waa dhiisanii, gizee kophaadhaa waan hamtuu dalaganii miti obboleeyyan keenya. Akkuma hoggaa nama bira jirtu Rabbi sodaatu caalaa hoggaa kophaa teetiitis hoggaa nama bira jiruttis Rabbi kee sodaachuudha qabda yaa obboleeyyan keenya. Fayaa man qassara fil maadii, yaa nama tani soome, yaa nama baatii ramadaanaa tana guyyoowwan kurna kana zamana si dabre kana keessa yaa nama tani soome, haadhaa ayyaamu rahma, kunoo baatiin keessa jiru, guyyoowwan keessa jiru kun guyyaa rahmataati. Waan si dabretti dhiisi, ta jirtutti harka maradhuu qabsaa'i yaa obboleessa kiyya. Wayaa man asqalatu dhunuub, yaa nama diliin isa irratti ulfaatte, yaa nama ba'aan diliidhaa tawbaa isa dhorkite, yaa nama ba'aan diliidhaa isa jaamsite, haadhaa shahru tawbaa, tun baatii tawbaadhaati, baatii gama Rabbii deebi'anii Rabbii waywaatanii, baatii Rabbii waywaata kee sirraa fuudhu, gama Rabbii keetii waywaadhu jee yaa obboleessa kiyya. Wayaa man yabxathu ani sakiina, yaa nama ziqii qalbiidhaa dhabe, yaa nama qalbiin isaa heewasa qabdu, ka qalbiin isaa bakka takka hin teenye, fafii ramadaana xumaaniinatul quluub, baatii ramadaanaa keessa ziqii qalbiidhaa jira. Baatiin ramadaanaa baatii qalbiin namaa ziqjattu, baatii qalbiin namaa ibaadaa irra ziqjattu, baay'ee tana keessa boojihadhu jee duba. Yaa obboleessa kiyya, baatiin tun baatii caaltuudha. Baatii isii keessa gartee ibaadaa hunda booji'atani. Baatii isii keessa qabsaawani. Hifannoota laaluun qabu. Yaa gabroottan Rabbii. Min calaamaati qubuuli al-abdi fi haazil ashir. Alaamaan yookaan milikkanni kurna soommante kana kurna carraaqe kun sirraa qeebalamuudha. Kurni soommanni dabarsite kun sirraa qeebalamuudha. Gabricharraa qeebalamuu wanni beeytuun ka duraa ayyaliina qalbahu jee obboleessi kiyya. Hangi carraaqe kun sirraa qeebalamuu isaa yoonii fi barbaadde if duuba laaluun dirqama, ayyaliina qalbahu, qalbiin tee laafuudha jee. Wa an yakthira min addu'aa'i, du'aa'ii heddummeeysuudha. Wa an yahrisa alaa salaati taraawiih, salaata taraawiiha irra bololuudha. Hifannootaan maletti, dadhabbiidhaan maletti salaata taraawiiha irra bololuu danda'uudha. Wa an yabta'ida anil ghiiba, fagaachuudha jee obboleeyyan keenya, hamarraa fagaachuudha. Soommanni hangi soommante sirraa qeebalamuusaa wanni beeytuun ati hamarraa fagaachuudha. Wal khusuumaat, moromaa goggoyduurraa fagaachuudha. Moromaa inni keessa hin jirre waa wal moromuurraa, namaa wajji waan adda addaarra mugudii godhuurraa, hama namaarraa, namaa wajjiis nama hamachuurraa gartee kunoo fagaachuudha qabde jee. Ija'aluu buyuutakum, yaa gabroottan Rabbii, mana keessan godhaa aamiratan bizikri, aamiratan bizikri, jiraachifamtuu godhaa obboleeyyan keenya, mana keessan zikrii Rabbiitiin jiraachifamtuu godhaa. Mana keessan qabrii gootanii biraa yaa'inaa. Mana keessan keessa quraana qaraa, mana keessan keessa zikrii godhaa, salaata sunnaatiin itti salaataa jedhu. Warabbuu abnaakum, ilmaan keessanillee guddisaa, alaa hubbi ramadaan, jaalala ramadaanaa ilmaan keessan keessa guddisaa, qalbii ilmaan keessanii keessa jaalala ramadaanaa magarsaa. Ilmaan kan kee jaalala ramadaanaa keessan magarsuun jaalala ramadaanaa keessan magarsi yaa obboleeyyan keenya. Wadakkiruu ahlakum, warra keessanis yaadachiisaa, bifadli haadhal ayyaam, caalmaya baatiin tun qabdu, caalmaya baatiin tun qabdu, darajaa baatiin tun qabdu warra keessan yaadachiisaati. اللهم ارحمنا في هذا الشهر الأول، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.